Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu obboleewwani, baga jiraattanii isiniin jecha. Maasha Allah, tabaarakallah. Akkasumallee mana keenya zargiitu jira. Intala heerumsiisuuf jirra. Maasha Allah. Boru malee iftaanii zargii si waamnee jirra. Manni keenya kana fakkaata. Yaa salaam, akkam das jedha laala. Dubaayin akkatti bareeffatti. Kana fakkaata, zargiitu jira mana keenya kuni. Akkas gaanii maal goonaa nuti? Hanga feene yoo gaddines mana namaa waan jirruuf maal gochuu dandeenya? Gaddines hedduu mul'isuu hin dandeenyu. Kanaaf immoo isaanii gaa'ila waan ta'eef manni keenya kana fakkaata, hin mul'atu har'a. Maasha Allah, tabaarakallah. Immoo suuqii deemnee dhufaa jirra. Ala mana keenya akkam daseedha laala. Fooqidhumaa qabeetu sirriitti bareechanii jiru. Hin mul'atu isiniin jedha kan. Maasha Allah, tabaarakallah. Hedduu das jedha. Gibbiin keenya sirriitti bal'aadha kana mara. Mana keenya kana fakkaata. Yaa salaam, manni keenya mul'atu. Akkasii isiniin jedha. Fooqiin gubbaan akkitti des jedhu zaa'aa keessa seenee waraaba. Kana hin bareeda akka tokko kana fakkaataan isiniin jedha.